Guddina Booranaa aanaalee garaa garaa Baalee Agarfaa fi Sinaanaatti roobni cimaan tibbana roobee beelladaa fi qabeenyarraan miidhaa geessise. Abdii Rabbumaa dabalata qaba. Godina Booranaa aanaalee garaa garaa keessatti roobni walitti aanee roobe balaan lolaa horii fi qabeenya namaa irraan miidhaa qaqqabsiisee jira. Hoogganaan sodaa balaa Godina Booranaa obbo Godaanaa Duubaa ji'a kana keessa balaa roobaan lubbuun nama afurii darbuu himuun hawaasni of eeggannoo cimaa akka godhu dhaamanii jiru. Kantiibaan bulchiinsa magaalaa Yaabelloo obbo Galmaa Waaqoo balaa kanaan manneen daldalaa garaa garaa akka manca'an himanii jiru. Haaluma walfakkaatuun jiraattonni godina Baalee aanaa Agarfaa rooba cimaa roobeen lagni waabee guutuun qonna jallisii bonee irratti miidhaan jalaa geessisee jiraa jedhan. Nama humna hin qabne nama lafa hin qabnetu mallaqaan dargaggoon namni biraa asirratti humna ofii mallaqaa asirra dhangalaasee dalagaa kana mara dalagee lainni kun asirraa ka'ee haga shandoo ga'utti asirraa ka'ee haga garraa kana ga'utti lainni kun taakkuun takka lafti hin dafne kan namni itti dalageeti itti dargadhaa itti fayyadama jedhee itti dalagee qabeenyi sun asirraa barbaadaa'e. Akka isin argitan asirraa qabee ilaal kagamaa sanii walitti ba'a. Isa kana guutuu wanni fudhatame bishaan kana keessa fudhatame jechuudha. Bishaan kana keessatti hafe. Itti gaafatamaan waajjira abbaa taayitaa jallisii aanaa Agarfaa obbo Abdurazaaq Useen lafti jallisii hektaara 400 ta'u balaa lolaan barbaadaa'eera jedhan. Misooma kana keessatti qonnaan bulaan kun paampeedhaan kan inni misoomsaa ture. Yoo xiqqaate hektaarri tokko gara qarshii 25 hanga 30 fixaa ture jechaadha. Isa kana misoomsuudhaaf uummanni waan silaa godhuudhaa qabu godhaa ture. Haa ta'u malee rakkoon uumamaa yeroo garaagaraa akkanatti qaqqabu kun kisaaraa guddaa akkanaa kana qaqqabsiisuu danda'a jechaadha. So kana gara maallaqaatitti kan humna otoo hin dabalatin maallaquma achirratti bahee yoo fudhannee oolaa. Olmoosta qonnaan bulaan gara 1,000,000 baasee ture jechaadha. Jiraattonni aanaa Sinaanaa immoo lolaa fi balfi magaalaa roobee keessa bahu miidhaa fayyaa nurraan gahaa jiraa jedhan. Kana katamaa kanarratti yaa'u 4 jira. Kuni asii achi malkaan hin jiru qonna gabareeti. Eessa haa dhaqu jedhanii akkanatti baqaysan. Warri asii baqaysullee namuma. Warri itti baqaysanillee nu nama. Eessa haa dhaqu jedhaniiti. Asiin shaayii jira. Asiin togonni jira malkaa hin jira ka malkaa fidu. Kuni marti akka namaatti ilaalamneenu qoshaashaan nurratti gatamu. Bishaan amma asii gadi jigu kuni hektaara 200 fudhata. Hin dubbanne jarri kuni waan dhiisaniif isaan tube. Boolla je'aniin laga kana guutuu fudhatee tan. Nu qofaa miti basaasu akkasitti fudhatee tan. Bulchaan aanaa Sinaanaa obbo Asheetuu Baqqalaa rakkicha akka fala argatuuf bulchiinsa magaalaa roobee wajjin hojjechaa jirraa jedhan. Mana qopheessa magaalaa roobeetti abbaan adeemsa hojii bu'uuraalee misoomaa obbo Mahammad Useer rakkoo kana ji'a tokko keessatti ni furraa jedhan. Magaalaan durillee akkuma beekamu dirineejii siistamii cimaa hin qabdu. Isallee bara itti aanuuf qo'achiisuu barbaanna. Dirineejii siistamiin sun qo'atame dhiibbaa inni geessullee guutuu hambisuudhaaf deemu qabna. Kana ammoo yoo LDP keessatti hin dirqamnallee kana godhuudhaaf. Impaaktii. Warra qotee bultoota naannoo keenya irratti ga'uuf isaaf iyyuu hin dirqamne isallee hambisuu danda'u qabna. Kanaan dura illee yaalii guddaa goonee jirra garaagaratti hambisuudha. Roobni barana nu keessummeessin illee humnaa olii waan jedhu illee achumaan kaasuu barbaada. Kan amma irraa qabnee jiha jihaan baafna jedhe kana ammoo baqa olmoost guyyaa 15 haga guyyaa ji'a tokko keessatti keessaa ba'a. Gabaasni kan riippoorterota keenya warraaqaa Yooseef Seefu Gurmuu fi kan waajjira dhimmoota koominikeeshinii aanaa Agarfaati.